sabbar zeenaa araarri waraana bilisummaa Oromootii fi PP gidduutti adeemsifamuu dhoksaan dhagahame. Edaa sabbar zeenaa jechuun kijiba jechuudha. Sabbar zeenaa wannumaan jedhamu kijiba. Yaa sabbar zeenaa hanga yoom uummata Oromoo kijibdee jiraatta? Uummanni Oromoo dhugaa malee soba hin barbaadu. Sobni immoo dhugaa hin ta'u. Guyyaa takka qofa afuuftee san booda si harkatti dhaama. Waraanni bilisummaa Oromootii fi murni PP murni nama nyaataan ilmaan Oromoo dhiigaaf lafee cabsee dhangalaasaa jiru kuni ka araara dide, ka nagaya dide, araara qaamni sadaffaan isaan gidduu jiru kan Tanzaaniyaatti taa'amaa ture san irrattuyyuu kan dide mootummaa keeti, mootummaa sabbar zeenaati. Mootummaa sabbar zeenaa. Waraanni bilisummaa Oromoo nagaa barbaada. Waraanni bilisummaa Oromoo bilisummaa fi haqa barbaada. Haqa uummata Oromoo fi Oromiyaatiif qabsoo godhaa jira. Lubbuu ofii qaalii dabarsee kennaa jira. Siigala sabbar zeenaa uummanni Oromoo kan bahaa, kan dhihaa, kan kaabaa, kan kibbaa, kan giddugaleessaa waraanni bilisummaa Oromoo maalummaa waraana bilisummaa Oromoo ilmoo ofii waan inni ta'e maaliif akka inni qabsaa'u, maaliif akka inni qabsaawaa jiru, maaliif akka inni lubbuu ofii qaalii kennaa jiru tolchee hubata. Bakka kalee hin jirtu, qabsoon bakka kalee hin jirtu, waraanni bilisummaa Oromootis bakka kalee hin jiru. Akkasitti hubachuu qaba uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaatis. Goleen Oromiyaa hundi har'a ilmaan isaatiin falmataa jirti. Ilmaan isaa Oromoo fi Oromiyaa gabrummaa jalaa baasuuf murna abbaa irree lubbuu namaatii fi qabeenya ilmaan Oromoo lafa Oromoo saamsisaa jiru. Kaan biyyoota ollaa biyyoota alaatitti gurgurachaa jiru. Kaan immoo saamsisee sabaa fi sablammoota walitti buusee umrii ofii dheereffachuuf hojjechaa jiru. Kana irratti qabsoo godha waraanni bilisummaa Oromoo. Waraanni bilisummaa Oromoo abbaa gadaatu siyaame, haadha siinqeetu siyaame, kootu galii bira kutee jira. Sadarkaan inni amma jiru sadarkaa idala addunyaatti ol guddatee jira. Kaleessa yeroo araaraaf Tanzaaniyaa taa'amee sadarkaa addunyaatti mul'ata guddaa argatee jira. Kanaaf sabbar zeenaa dhoksaan masaraa mootummaa keessatti araarri haasaamaa jira jettee kijibdu, kijibni kee bakka tokko hin ga'u. Dhugaan dhugaadha. Uummanni Oromoo nagaa barbaada, araara barbaada, Oromoo tokko barbaada. Humna Oromoo gara tokkotti luuccahee Oromiyaa miti, Itoophiyaa miti, addunyaafuu, Afrikaafuu fakkeenya ta'uu barbaada. Haa ta'u eenyutu nagaa dhoogge? Murna sabbar zeenaan deeggarutu nagaa dhoggee ummata Oromoo galaa bahii dhoorga. Kanaaf uummanni Oromoo, waraanni bilisummaa Oromoo yeroo kamuu nagaa barbaada, bilisummaa barbaada, walabummaa Oromiyaa barbaada, haqa ummata Oromoo, gaafiin ummata Oromoo akka deebi'u barbaada. Araaraaf yeroo kamuu qophiidha. Araarri waraanni bilisummaa Oromoo didu yeroo kamuu akka hin jirretti amanna. Obboleewwan keenya dhiiga keenya lafee keenya waan taateef itti amanna akka isaan nagaa barbaadan. Kan nagaa dhooggu murna masara mul'iliki jirutu nagaa ummata Oromoo dhoogge akka araarri hin buunes, gaafiin ummata Oromoo akka hin deebines kan dhoogge murna sabbar zeenaan hafarsu kana nagaan oola.